Lee dheertuun beeku. Gabaabduun illoosaa. Waan akka jaalalaa. Waan akka jaalalaa. Garaa nama baa godhaa. Garaa nama dhoosa. Mee dhalaa akkasiin na jaalattu, akkasii yeroo hunda na jala jechaa na jala deemtu, mee maal naa dhaam, mee akkamiin jechuu ni qaba? Akki jettuun. Ee, naa himi mee. Ammusumaan jaallaa mummurii naa galchi. Andurumaan jaallaa naannoo talirree galchi. Yaa bareedduu tiyyaa. Mee tanaa xalalchii jettaan. Muuzuma kana maan taati? Kanuman baanama. Muuza tarree naa galchi. Muuza tarree galchi. Mee irra deebi. Yaanuma mi'ooyti wanti dubbiin. Hee? Ammusumaan jaallaa mummurii naa galchi. Yaa bareedduu tiyyaa. Andurumaan jaallaa naannoo tarree galchi. Mee tanaa xalalchii jettaan. Yaa bareeddu tiyyaa, muuzumaan jaaladha, tarree naa galchi, waa naannollee tarree naa galchi. Mummurii naa galchi, naannoo tarree galchi, mee tanaa xalalchii jettaan. Mee tanaa xalalchi. Pa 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 pa. Ayyoon akkana jenna jala yaate amma. Si jala yaate yoo ta'e, yoo akkasii diddu taate. Akki jettuun. Yoo akkasii diddu taate. Eewwa. Yoo kana diddu taate akkanaan jaan. Yoo akkasii diddu taate. Akki jettuun. Wallee dheertuun beeku gabaabduun illoosaa, yaa bareedduu tiyya, wallee dheertuun beeku gabaabduun illoosaa, waan akka jaalalaa garaa nama dhoosaa jettaan. Ba gara onneedha. Awoon gana miyyoota akkaan jaaladha. Ganaa giseen bira dhaqe akkanumaan jaan garaan maal jette sa? Garaa nama dhoosaa, waan akka jaalalaa garaa nama dhoosaa Waan akka jettaan. jaalalaa garaa nama dhoosa. Wallee dheertuun beeku gabaabduun illoosaa, waan akka jaalalaa garaa nama dhoosaa jettaan. Wallee dheertuun beeku waan akka jaalalaa garaa nama dhoosaa, bareedduu tiyya bulloo akkasisa. Akki jettuun. Wallee dheertuun beeku gabaabduun illoosa, waan akka jaalalaa garaa nama dhoosaa, yaa bareedduu tiyyaa jettaan. Wallee mee. Wallee dheertuun beeku gabaabduun illoosa, waan akka jaalalaa garaa nama dhoosaa jettaan. Wallee dheertuun beeku. Gabaabduun illoosaa, waan akka jaalalaa. Waan akka jaalalaa garaa nama baa godhaa. Garaa nama dhoosa. Miirri deebi tolchi akkamaa kanatti. Wallee dheertuun beeku. Wallee dheertuun beeku gabaabduun illoosaa, waan akka jaalalaa garaa nama baqaysaa. Nama dhoosaa seeta. Nama dhoosa. Laalla waynuma tolti, waynuma tolti. Dhalaan hedduu bakka narra wal fixxuu teessi gaama. Akkasitti sirratti wal fixxi. Duba oguu narra wal fixxe akkamiin taata, takkumaan keessaa qabadda. Takku akki jettu yoggaa sanillee. Utubaa sibiilaa mucucaan korani, jaalala nam lamaa takkatti goranii takkarraa goranii jettaan. Tanaa tole yaabboleessu. Mi'a ammallee ta bira. Utubaa sibiilaa mucucaan korani, jaalala nam lamaa takkatti goranii takkatti goranii takkarraa goranii. Irraa goranii akkana si jebara. Awoonuma toltii si jeba. Hayya. Mee ta duraa sanarra naa deebina qabannee bar. Ta duraa qabanne. Waan akka jaalalaa garaa nama dhoosaa. Wallee dheertuun beeku gabaabduun illoosaa, waan akka jaalalaa garaa nama dhoosaa. Awoonuma toltiin siin jee, wayyoo rabbi, alhamdulillah. Amma na jala yaanga amma dhalaan. Akkasitti Na jala yaa. si jala. Hayya gaa, hordoftoota keenya. Warri dhalaan isin jaalachuu didde, garaa nama baa godhaa sana ja'a. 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 Bira dhaqaati ja'an. Akka jabeessi jala yaatti. Wallee dheertuun beeku. Gabaabduun illoosa. Waan akka jaalalaa. Garaa baa nama. Garaa nama dhoosaa. Garaa nama akkasisa. Garaa nama dhoosaa. Jechuun laal gaa, akkana nuyi haati murteessaa gaa waa hedduudha beekti. Waa hedduu gaa rabbiin beeksise akka itti dhalaan nama jechuudha. Mee ammallee ta biraatti fuufne ni baradhaanillee. Akkasi. Waa quufe dhalaa bareedduu waa fuudhe baran. Fuute umasi wallahi galtee ni bar ni mate Galee yaa. Waa takka galtee nga sumarratti waliin tumin malee. Akka sirratti waliin tumin malee galtee nga. Mee ammas. Ammas akki jettuun ga. Ammas akki jettuun. Walli sunnaa dhiibdee dhiisu nama raarte, akka taayyaar walloo sila nan baraarte. Yaa boonuma tolti. Walli sunnaa dhiibdee dhiisu nama raarte, akka taayyaaraatti osoo nan baraarte. Bararuu sanbaan. Waynuma tolti. Akka xayyaaratti osoo Wallee beeku. Achi hin deemin akkasii miti. Wallee dheertuun beeknu bira dabarre amma. Eessan bira taamma jettan maali? Tan amma jennu Maali? Kitaaba jechuun wallisuun na dhibde dhiisuun nama rarte jenna. Wallisuun na dhibde dhiisuun nama rarte. Akka xayyaaraatti osoo naan bararte jettaan. Yaaboo akkas jennaan kaa. Akka xayyaaraatti osoo naan bararte jettaan fuutee naan deematta. Isiiga. Isi. Yaaboo akkana taana dhiiroo amma ni jirti mee dhalaa san nuu fida. Niin jaani amma. Fuutee deemattaan. Niin jaani. Yoo kana si didde gaa. Ammaa soo. Ammaas yoggaa kana si didde. Ofirraa sossobdee tiyyaa shukkaree tiyyaa yaa bareedduu tiyyaa nan didin jettee yoo sossobdee si didde. Kalee looniin dhaqee tiisee jettaan. Ulee lama mure ulee lachuu tiiro qaadhimaa kee arge kakka jaldoo biiroo jettee arrabsitee biraa deemu. Yoo isin na didde. Yoo isin si didde. Yoo isin kana diddu taate. Ee kan si diddu taate. Isiinuu nan diddu haa wallee bebbereedan argarnaa moo. Nan diddu. Nan diddu isiinuu annin beeka. Hayi wanni waan akka nama garaa nama godha. Hayi. Ammallee waan garaa akka jettuun. Mee hawaasa murteessa. Karaa mana ka'u laga nama dhaqu. Waan akka jaalalaa rakkoo nama naqu jettan. Aboo tana qatataati. Karaa dheeraa. Karaa manaa ka'u. Karaa manaa ka'u. Laga nama dhaqu jette. Karaa manaa ka'u laga nama dhaqu. Waan akka jaalalaa rakkoo nama naqu. Allah waytu numa bareeddi. Silaa yaa haadha murteessa ogummaan dhalaa bareeddu san bira dhaqe na jala deemteetuma natti himte. Amma si himee qabadhu. Na jala deemteetuma oggusan. Sammutti illee qabadhu. Sammutti moo? Sammutti qabadhu. Mee jiru. Kanuma irra sii deebi'u. Mee isin akkami? Isiin tun karaa manaa ka'u jetta mana. Karaa manaa ka'u. Laga nama dhaqu. Karaa manaa ka'u laga nama dhaqu. Waan akka jaalalaa rakkoo nama naqu. Waan akka jaalalaa rakkoo nama naqu. Wallahi dhuga baanta yaa. Waan akka jaalalaa rakkoo nama naqu. Bareedduuti yaallee akkasitti akkasi. Karaa manaa ka'u laga nama dhaqu. Waan akka jaalalaa rakkoo nama naqu. Hayya gaa hordoftoota keenya gala. Namni gaa dhala akka itti jaala akka itti if nama if jaalachiisan hin beekne baradhu haadha murteessarraa kootu baradhu gaa. Anilleen gaa akkam jettaan mee? Akkana jedhanii sossobatanii faarsanii yoggaa dadhaban boodarra arrabsan malee hin tuqanii jarjaraniin arrabsan la. Amma waan ati dila naan jette kana dhaqee jennaan moo? Gamasanii yoon harkan na jala deeman. Si jala deeman. Hayya waan akka bebbereedaa tana moo? Garaa nama. Ammallee amma akkallee akkam jettaan mata qoomaan jigee ladhii lafaa diibee nadhii afaan daa'imaa yaanni kee naa dhiibee jettaan. Aboo numa tolte haadha murteessaa. Yaaboo dubbiin numa tolte. Waan akka mata qoomaa. Mata qoomaan jigee. Mata qoomaan jigee nadhii lafaa diibee nadhii afaan daa'imaa yaanni kee naa dhiibee jettaan. Nadhii afaan daa'imaa yaanni kee naa dhiibee. Yaanni kee naa dhiibee jettaan. Hoggusan isii bira dhaabbadheetan ija keessa laalaa haasa'amu. Isii bira jettee jettaan kana gurratti hoggaa dhageette. Irraa fagaadheetiin jaammoo bira dhageetiin. Bira jetteetti dhaabbattee jettaan. Isiidhaan. Isiidhaan. Hogguun jenna jala deema. Si jaalatte. Jaalattis. Si jaalatte. Haalaan. Haalaan si jaalatte. Si feeti. Na feetis. Si feetis. Waa hundaa haalaan naa tolchite. Haala si tolchite. Haala mijjeessite. Haalaan naa mijjeessite. Ispoortiillee baratuu barbaadan boonsaatii biratti koottaa baradha. Anuu baratutti hin jira mangudditti illee boonsaatii biratti koottaa baradha. Unoo ya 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 takkalaa tarafaa baradoon oola. Tikaandoo. Tikaandoon nuti qarootti jirru chundi daangul doonkaas. Doosaan hunda qabdii koottaa baradha. Boonsaa TV subscribe like share nu godha. Hayyee gaa hordoftoota keenya gaa waa'ee jaalalaa qophii jaalalaa yoo kan dhalaan hedduu nama jaalachuu didde akka itti if nama jaalachiisan haati murteessaa gaa kunoo asirraa istiidiyoo Boonsaa TV irratti dhiyaattee jirti. Jaalala jechuun gaa namuu numa qaba numa beeytaas gaa jaalala jechuun mi'ooytuudha akkuma isiin haasofte sanitti haati murteessaa jechuudha. Kutaa tokkoffaa jechuun asirratti xumura kutaa lammaffaati wajjin turtii gaarii isiniin jenna kutaan tokkoffaan xumurame kutaan lammaffaan itti fufaa jechuun waa'ee jaalalaa.